goto mami tikon malifi namni tokko ofi yoftu beke nama jesu miti nama tikko baka bunu makaka bagaru moyero baye wantina ne jolle ke nyarna tu fachisu isa arras fakatani buri muachi fakatan yero asi goti tikko betu ko maloko na manjera acci die manimmo maloko mintike soko jere nyarabs kana taunka bunamni tokko ka mucandote kun intalesha waqo famiti jolleo intale romo gututi oromo gututi radu baccu qabadur sifun dir qaman qabdo sifu wajini na rafamu qabdo rafamu sifu du wantu jedamto tokoda yero baaya sirra kanan de mela la arwechu sifu na kamata duretti kan shena rafamtu ijolle warke satu oto alasi ustanu jabadu jabadu sidu khajira jatam acci dem tanimmo ugaan keesi bahera bagarabbi ugaa keesi baasi haqa keesi baasi jettanye ebbiftana of diabia of ilala boris kunisin rajar keesa to akadu baatyo ugaal fudanne sagaltame sagaltu ajjefam de sal tallaja ke sagalte jirti akka mucha mucha kana ugaan se bay male ugaanu ma duumti se kan bakke bay kunu ugaada duuti se ay kana rada bakke bay agame kunu ugaada kani agamin kan maluman san be kamin kan biro ka se hanga mana ba mana arabati du ajiru tokko yo kallama miti garu molatu du argide yinu isa jese sin de garra isa de do sin de garra nu to don kam malibi shanga bate ratana ma da ban godan nu ti wallahi billahi arad baye to kona ti agame yero mana na majalati jolle tokko tokko arbo kana fi yujollen kenya yori warri uga kesan inargina ma uga kesan falmarta nuti amoro mummani singube kesa ilmo kan hadu mummani singube kesa obolu mummani singube dubata jirtan dem tani do biratin dubatina uga kesan dai gada wali sin moifa bastani tu isa kana balle se jirtani sa to ko tukuban kabina uga sa uga kesan barbade damale kanu manjadan Mashone yo networking ke sirri thay mashone me mashone tufufi mashone dirta masho okay akal nagadirtu aye wantun do bari daga mujettine amma biya gale jira ko refishi nga binke to ko fani gale erga kan sai mujettine to mara madami tika ngadu to yo sai madami la ko san gabdu okay mani madami to koto kamera dabu danda jannu garu malif madami tun dubbachu didde hanjeru gafina tayan yero heddu yechura malif madami tun dubbatu jetin tun akana kan namaddi taate hanjitu mara ko ga madami tun malif dubbachu didum jetin tun mana madami tin tane galu fi jira kan galu heddu guya ga guya barafu sane ram jecha maka dubbate tan argen ture guya robi kan galte ana da waltu e gan ture jer jera rabba mana rishi kan jera so enna guya kana gaggaru heddu mal goti mana madami ti ishe ne kama kabate o kama madami ti gege famdu makke kama ne shala rajra kampani da mali fi shira gudda fe je non ni besi sa ko ne rabbin duga shahaba su di ni shi warwata jira malle da undi ke na jaba ne duga shi ba su kamna jira rabbin bai na ti agame undi ke nya yu kanu ma bi mo ma ke sa jira nu fa duga mo ne ke sa jira na rabbin dugam chatti hawa asu jawane garana garana demne yo kan ku mana banate kan jara te duga da duga da kin ke bahe jara jechu umbar ba ci saga ga dugam kun baut te tani e ga chu ta ro ko rati ko ka sawo son tani yu sari ti duga hana ba son nu ra jara ta wadi jaru da adad ta un qabun minama ku ta da mai da wal qodu di sani amantira wal qodu di sani haga fi ba su da fa kam jitti tana ba su da
akanun jada kan ma damse ni kabu haye aya maromo yokin haniko tufufiati haniko kanjetu atere haniko aya maromo kanjetu tufufi mashon tumurke jirti okay galato majal qawan rasi fani rabbi si rabbi si aw e bisu sinjechu barbada galato mi e mucayyo kanafi kan sagale ta ajru oromo kutabirati male oromo gandashille miti hata ugaru mucayyo kana ittiyadame ti kan godame harro son de intorbe kana kesatun teini kanisan qindesani hala video sanis hala barre famasanis yoro namni ilalu ijasirri tinga fa ilalu jia tokko yokin jia lama jedani ti mucayyo kana ti kan karorfatan connection ishe hunda ilalani hala she hunda facebook ishe drasille kana she nin fayyadamne le akashin fayyadamtutti karabasani namatu wallale male jeccu da mucayyo kun akuma namni jedu mutiga imbek no ijikeenya in argine har kanamati ni satau ofishe ti ni satau wa qabra satau no timbenu garu mucayyo kana karosani ti kanisa plani mucayyo kana ratti basan jeccu da tokko lama fanimo jollen tu lama jeccu oromtiti ilu kunamma dubbatte jirti wanan dubbachuuf ka'e suura mucaa kana qabattani profaili godattani gurba sana jala deemtani dhugaa qabda dhugaa kee rabbi siifaa baasu jettu isa jiruufi isa jiruuf sagalee taatumo isa du'eef sagalee taatumeesin maalni isa jiruuf maal gochuuf sagalee taatu isa du'eef sagalee taati gumaa baasa nama ajjeesaa tunteen dhugaa namaa baasa bor hunda keenyarra jira hunda keenyarra jira akkam irri tokkittiini irri tokkittiini ummata amma kanatti roorrisame liivirra taa'e yeroonni ija jabaate akkas dubbatu dubartii tokkotu gaabar gurbaa kana dhugaa mucaa kana baasuuf harka ijoolleen tuulamaa jechuudha biyya namaa keessa taatanii hiriira bahaa jirtu mootummaadhaaf iyyuu mucaa kanaaf maal taa yoo sagalee taatan maal mucaa kanaaf sagalee taatanii yoo dhugaa ishee baastan biyya ormaatti miti biyya ishee keessatti iyyuu dhugaa ishee owwaalamee jira kunoo mucaan kun jechuudha. Malta ayo sagale ma dhuga baatanif malta ayo sharri akka kana walirratti xaxuun istan jechuudha. Intalli falmattu jedhamtu dheengadda dooktarii bira dhaabattee waan isheen dubbattu as deebitee immoo waan isheen jettu dhageessan miti. Garuu falmattu Hacaaluu jettee maqaa profaayilii irra godhattee jirti ani tuulama jettee jechuudha. Akkamiin ganda biraa kumata namni gandi biraa maalitti beeka? Gandi biraa akko sagaleem akkuma namaa ta'utti namaa ta'aa jira. Dura ofii keessaniiti of gorsaati ofii keessanii gruuppii uummadhaati dhugaa mucaa kanaa baasaa isinii wajjin baasnaan ollee yeroo sana nama komattooti ganda osoon ta'in mucaa kana sirriitti hordofaa dhugaa ishee baasa dubaayii kana keessa namni tuulamaa dhugaaf dubbatu hin jiru oromoonti mucaa kanaaf dubbattu hin jirtu dhugaadhaan jechuudha yoo duutes yoo jiraattes kanaaf iyyuu kanuma yaadaan qaban. Iman itti fufi haniin galatoomi yaada keetiif galatoomi. Fufi iman.